harmee hunda kannaaf caaltu yoo lagaaf firaa gita naaf hin qabdu al takkaa giti kee anaaf eessa jira jaalala naaf qabdutu jaalala natti hore maalummaa kee ibsuuf kanan qaphee booree harmee maaliin adda ta'a kophaatti hiikni haadhaa bu'uura hundumaa yoo dhabaaf badhaadha bu'uura seenaati agarsiiftuu boruu lammiif kulkulfatti madaan ishee hin qooru yommuu teessee kaatu dhibama ishee faaddi jaalatteeti miti furmaata barbaaddi maalitti akkan deemtu kan boruu karaa ishee waaqatti mul'ifti waan hawwiif garaa ishee maalitti akka deemtu kan boruu karaa ishee waaqatti mul'ifti waan hawwiif garaa ishee waa'ee dhalaa yaaddotoota akkaan boqotiin jetteetus kadhatti rabbi gargaarsa isaa dhala koon dhowwatiin otoo hin waamamin dhala isheef owwaatti koorootoo dandeessu isaaf eelaa baatti kan isheen dandeessu miidhama bareedduu argitee hin beektu yoo gammachuuf weedduu hamaanis gaarummaa isheetti fakkaata uqamni dhala ishee walumaan jiraata waan garaan ishee fedhu takkaa hin sooranne dhala isheen waan yaadduuf ofii hin horanne ofii qooqaa deemtee ormayyuu nyaachifti harkatti daaraa baattee ulfina baachifti yoomii galma kaa kan kiyya kaayyooni gaaffi dhiyeessiti jettee waaqayyooni gubaa mar'immaan ishee sabbataatiin hiiti otoo dhalaaf yaadduu aduun dhiitee bariiti gubaan keessa ishee yoo barbadaa dibaa haadha garaa miti maqaati ishee dhiba al takkaan yaadattu yoo irri barafuu baddaaf gammoojjitti yaanni ishee nafu maaliif quqamti maalinni dhiphuun ishee maaliif garaa raase waa'een dhala ishee yoo qabannaaf ta'e yaanni isheetiif ulee moo garaa akkamiitu ishee keessa bulee yaanni ishee maal taanaan kan boqonnaa dhabe moo tokkuma dhala isheetu tarii gargar cabe maaltu hammanatti dhala isheef marare kan ofii laatte moo maaltu ishee darare maaliif uffeen jenne maaliif hin boqonne dhugaa maaf hin dhugne moo dhugaan dheebonne lakki dheebuu qabdi dheebuun isheeyyuu kanaa kan ishee dhewwate sidha mooree ana maaliif ho'aa dhabde isheen nuun miixanne harka isheerraa nyaanne gaarii nuun hiixanne nutu nu banne moo nuuf isheen hin tolle yookaan bonaaf gannaa beela nurraan qolle otoo akkam dhibee tolle harka isheen gu'u ni qal'atti malees dhugaan haadhaan du'u. erga dhadhanneeti yoomuu dachee dhufnee waan golli ishee qabu soorannee hin quufne fuulratti yaaddi kan bor ishee hafee isheettuun fakkaatu jiruuf yaanni laafe uffee yaa harmee harmeettiin kooran yoo haadha dhabani oliif gadi kan jooran iddoo hundumaatti yaa kafana gaarii boqochiiftuu kiyya yaa cabsitu waarii gara laafummaan kee hin hafu fuula koo situ na bareecha atanaaf kuula koo madaala koo eegda qooda anaaf malu haadha na mararta'an dhugaa keen haalu isatti dhala keef yaada gattee kaattu otoo ofii nyaatiin harkatti anaaf baattu isatti bir'attu maal ta'innaa laataa raafamuu garaa keetu na dura dhaabata akkaman callisaree waa'ee kee himuu yeroon homaan beekne yoon harkaan daa'imu yeroo daa'imummaa kan eenyu nan tuqne mataattis na baatta fokkisee siin quuqne garuu waan hundumtuu akka yaadde hin taane qooda kee eeggatee beenyaa keetu hin baane wanta atitti jiraattu waan siif malu miti akka ga'ee keetti yoom boqottaa mati yooma siif guuta kan keeti karoorri qixa ati eegamtutti yoom siif ga'a koorri amma tolee jettee waan hunda kan baattu lafeensi dhukkubee miidhamaan jiraattu baay'ee dheeraadha tollii fi obsi kee qajeelchaa koo har'aati barsiisiif gorsi kee otoo ati hin dubbatiin sirraa gaariin bara obsaaf danda'u kee akkam irran tara dhugaa ati gootu maal akkam haqaaqa otoon calliseeyyuu seenaa xafaan saaqa miidhama ati baattuuf takkaan callisamu kaantu hafa malee kan kee hin dhiifamu
miidhama ati baattuuf takkaan callisamu kaantu hafa malee kan kee hin dhiifamu. Kan sitiin balleessuuf hamaa sitti yaadu arguu osoo hin taane dhagahuun barbaadu. Harmee tola kee dagatee maaltu si ifata? Gaaddisa jiruu ku'an yoon siitiin dhabe keessa korrifata. Kam qabeen kan dhiisa yoo sanaamoo kanaa yoo bonaa fi hongee ati nuuf qabbana. Takkaa hin nuffitu ati gubaa obsita. Beela koo hin feetu naaf gu'aa cobsita. Anaan onnachiisee jechaan kan na cimsu. Jecha qiqindeesses an obsa keen ibsu. Jechoota kee ilaaleen yaada koo haleela. Dhiyeessituu sooraa ari'attuu beelaa. Bakka ati hin jirre saafaan natti qorra. Sin dhibiin yaa harmee nuti somaan koorra. Otoo ati jirtuu rakkinni narratti nan qaaqu. Anis jira jedhee ajandaa rakkina al takkaalleen saaqu. Dalga hin dubbadhu jallisee akka kee. Daaraa ittiin naqu an tola harka kee. Kan deeggan daa'imee kan kaleessaaf ammaa. Boqochiiftu kiyyaa harmee yaada dammaa. Waaqayyoon gaditti siin qabaayyuun quufa. Otoo an hin dubbatin yaadni koo siif dhufa. Ati kafana koo yoon sin jedhe sooree. Takkaa hin hanqattu atoo lafa booree. Gaafa qeekee irraa ormi dhiite shubbisu. Dhiiga keetiin dhiqatee gammachuun wal dubbisu. Obsa kee guddaa sanaan sabbata garaa hiitee. Ati nuuf tolte malee harmee koo yoom nu miite. Haadha koo natti tolta marartuu garaa kiyyaa. Anaaf qixxee dhabeetti harmee koo haadha biyyaa. Kan garaa koo na quuqe siif na dudubbachiisu. Sobduu fi odeessituu siif kan nu tuffachiisu. Ishee garaatti dhagaa baattee arraba dhadhaa dibdu. Ishee kaabaa fi kibba irraan bultoo dhala kee dhiibdu. Ishee ati callistee otuma qabduu hiree. Kana lagaan sooratu yoo laaqanaaf yoo ciree. Kan naquuqu garaa koo kan isaan siin jedhanii. Otoo sirraa guuranii hawwii fi waan fedhanii. Siif ilmoo kee balleessuuf maaliif sitti wiixatu? Tola ati hojjetteef jalli namaa fiixatu. Sooroma gola keetii yoo isa alaaf keessaa. Haadha qeerroo fi qarree dureettiif dargaggeessa. Kudhaa manaaf ta'e obsati naa keessu. Sirraa hin fokkisu jedhamtus dandeessu. Hunduma irraayyuu yaada baddaaf goodaa. Dhugaa yoon dubbadhe dhugaa tirkoodha. Hunduma irraayyuu yaada baddaaf goodaa. Dhugaa yoon dubbadhe dhugaa tirkoodha.